Nagaa isiniif haa ta'u hordoftoota chaanaalii koo akkam jirtu nagaa keessanii nagaa kooti har'a diraamaa mana keenyaa tokko isinitti argisiisuu barbaade jechuudha. Wanti kun mana nama hundumaa jiran natti fakkaata. Keessumaa ijoollee quxisuun jechuudha. Macarrashaanii mootii mana keessatti isaan. Mootii mana keessatti namooti dubbatu qamalee lama wayiitu jira mana keenya keessa jechuudha. Wallolu walirraa gadi hin ta'anii ammuma walitti araaramuusi ammuma walloluusi addaan qabu isaanii fi araarsa isaanii kan rukutee biraa deemuun jira. Biraa deemuun jira jechuudha. Na bakka isaan lama mootii mana keessaa jechuun ni danda'amaani. Namni itti dubbatu hin jiruuni rukutee deemee wasiila bira deemee taa'eera jechuudha. Inni kun kan obboleessa keenyaadha. Inni sun immoo obboleessi keenya isa macarrashaadha jechuudha. Maaziriin garanaatii nu gaggeessuudhaaf shirri guddi jechaa jirti. Laaqana nyaannee deemna jenneetu biyyaa jechuudha gara magaalaa deemuuf jirraani. Isheen nuuf jettee nyochaa jirti. Hinula adurroota lamaanii walirraa dadhabaa rukutuuf marsaa jira. Rukutuuf marsaa jira jechuudha. Jabdichitti ka'ee jennaan qaballaa tokkorraa nambisu garuu nu sodaatee callisee akka nama silkii haasoo silkiin gurratti qabata. Inni kun garuu hin marsa jechuudha rukutuudhumaaf marsaanii. Ijoollummaa kana hundumti keenya dabarsinee irra jedhee tan amana. Yaa na yaadadhaan shangafa koo wajjin akkasitti warra rakkisaa ture jechuudha kan walitti dhalanneen. Innaa akkasii isiniin jechuu jaalladha. Wanti kun xoorinni akkasii kun mana nama hundumaa akka jiru hin shakku. Innaa akkasii isiniin jira. Asitti isaanii qopheessaa jirani. Kanuma fakkaata itti fufaati. Diraamicha isin laalaa isiniin jedha. Daddoon keelii guddi jasanii tokkotu dhagaadha miti. Jira. Dhagaama. Sisirriin asii xaxxaa. Dhagaamoodha. Qonnaan rakkoo kee. Rakkoo kee wajjin jedhe rakkoo kee. Kunuunsa rakkoo kee natti ni qoyi. Gecana di furri garu tadi sampai. Nanti rakkoo kee maal? Kanas nyaati Mana sih kita kot sare ko dalan sistan ilish kenno kot sare ke kot ana sih kita kot gamme bishaan qixuu fidide qoana kaballaatti cufa ati lafa kaa gilaasii ko taal saregi kot ana sii qaxxali qixii kota tanti qaxxali qixii ana tu qicaa findau kot gammachuu kanan godha laal kennu akkatin gurra sorraa jira kota qicaa ana sii qicaa saregi indallantiin indalleeninati kazan deemisaanii kee fudhadhuuti nyaata kashee goobas lammata kennaa loltaniini ana gurra keessa sinirraa ciccire kennu na laali kennaa nama si tuqila akkatin gurra irraa ciroon ati marsari lafa godhi nyaanya kift kenna nuto iddoo ta'e lafa taa'ee wayyu kennu wara waan bari fidaa fi qoysaa kophaa waan bari mana keessaniin ulfaata hundi ulfaata. Oh my god. Kuat.
namni takka si biran dhufu as kinu taasir bravo kenna bravo habibi inta nyaadhu nyaata kee basmaamin jettu basmaami barayee basmaam jedhi isheen nyaadhu bakka nyaadhu saree kee atoo bunni booda misaa nyaadhaa okay argilleen saala argilleen biraane fi maazarii kazaan damee bannaataachuu abbaan ta'e irraa fuutanii gammee nyaadhuuti irraa fuudhi nyaatee haa deebi'u ishee kanas hin deemne ammanus. Amma buna gammee nyaadhuuti irraa fuudhanii bunas dhugee misaasaasaa nyaatu. Kazaan booda irraa fuudhaaf immoo hin Isa faalirraa miti kokkolaa lakkina xumuramni beekuni. Gammee kennu kana dhisiti nyaadhu of si jalaa kufala biraane biroo atis kootumsaa kee nyaadhu kaa shaaworiin galtuu micoo amma nyaata hojjetaan turre ati biree michisidhaa caammaa hanaa dhiqiin jedheen dhiqattee kaawwattee bishaan dhoqqee bishaan eenyurra deemti. Kota misalnya ada mazari hegot tuh TV di channel silar kan jirtu. Harka kabi video. Mazari harka kabi video. Got tak semua nuber. Duka tidak duka. Bagai tambah Yesus itu ada sana itu ada jalan. Barbarin ke sana mau dulu nama gua Yona. Lihatnya. Lakabo. Anak ini kan bicara macam itu t-shirt nanja. Alas tahu sah. Dasiyu. Naate. Bishaan mana keessa deemti laa micootan maaliin godhaan. Kootu nama buna si dukan nugu. Mati. Inna guys turtiin keenya kana fakkaataa laaqana keenya nyaanni kaasnirra maazariin garuu taa'in wajjin nyaadhu jennaan didde jechuudha. Abeet haadholii kana goofuma isaan yoomuma isaan boqatanii taa'anii nama wajjin gammadanii kolfanii nyaatanii dhuganii taphatan ani hin beeku jechuudha. Haadha kuqfamii haadha nama hundumaatiin nan arga. Waaqayyo gooftaan umurii isaanii nuuf haa dheeressu isiniin jechuu jaalladha. Kana fakkaata oolmaan keenya yeroo gaarii qabaadha. Chaanala keenya immoo subscribe godhaa faamilii ta'a isiniin jechuu jaalladha. Waan baay'ee qabannee dhufuutti jirraani garuu subscribe godhaa haamiliin keessan nu barbaachisa jedha yeroo gaarii.